Harka fuunii ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa nageenyi keenya bakkee jirtan maratti isin akka qabu kun qophii maatii Mo'aa torbanitti yeroo mara sanbata dura sa'aatii lamarraa eegaluudhaan kan isin bira qaqqabuudha. Qophii maatii Mo'aa keenyaan egaa torbaniin maatiiwwan muuxannoo jireenyaa gaarii qaban hiriyoota gaa'ilaa waggoota dheeraa waliin dabarsan egaa seenaa gaa'ila isaanii fi maatii isaanii gidduu muuxannoo jireenyaa jiru waliin qooddachuudhaan yeroo itti turtii isaa waliin taasisnuudha. Qophiin maatii Mo'aa keenya har'aattiinis keessummoota jajjaboo maatii gaarii fakkeenya isiniif ta'u irraa barattu jenneeti yaannu isiniif qabadhee dhiyaadheedha kan hin jiru. Egaa eenyu isaan kan jedhu yoo nu waliin turtan kan bartan ta'a. Keessummoonni koo guyyaa har'aa hiriyoota gaa'ilaa waggoota 40 oliif waliin jiraatanidha. Egaa namootni kun seenaa addaa qabu. Akkuma biyyaattuu waan ittiin beekaman, waan ittiin yaadataman ni qabu. Luba Dooktar Teessoo fi luba Dooktar Bakurii jedhamu. Sadarkaan hojii isaaniillee haala wal fakkaataadha. Haala kamiin wal baran laata isa jedhu waliin qooddachaa turtii isaan waliin ni qabaannaa. Waan adda taasisu hedduu, seenaa namatti tolu hedduu ni dhageessu. Haga xumuraatti yoo qophicha waliin turtanii nu faana turaa isiniin jenna. Qopheessee isin biraan gahuudhaan ammoo Ameeroo lammisi waliin jira. Gama ogummaa kaameraatiin Raabseenaan Darajjee na waliin jirti. Haga xumuraatti nu faana tura. Duraan dursa baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu edda. Afeerraa keenya kabajanii as muuxannoo gaa'ila keessanii kan maatii qooduudhaaf as istiidiyoo keenyatti waan argamtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada duraan dursa. Nus baay'ee si galateeffannaa. Asitti nu waamuu keetii fi as dhufuu keenyaafis baay'ee nutti tola. Fayyaa ta'e. Baay'ee ulfaadhaa'e. Maqaa keessanii ibsee gabaabaatti daawwattoota keenya waliin wal isin barsiisuuf yaaleedha kan hin jiru. Isin ammoo gama keessanii mee afaan keessanirraa haadha ga'aniitii daawwattoonni keenya wal baraayee eenyu jedhamtu isa jedhu afaan keessaniin daawwattoota keenyaan wal baraa. Maqaan koo Teessoo Jaallataati. Lubadha. Kana. Isinoo. Ani luba Bakuree Dhaabaan jedhama. Haadha warraa isaaniiti. Ajjeema ta'u. Haala guddina keessanii iddoo dhaloota keessanii daawwattoota keenyaa fi ibsaati. Egaa eessatti dhalattanii, eessatti guddattanii, eessatti barattan kan jedhu gabaabinaan of duuba deebi'aatii seenaa keessan darbee nu yaadachiisa dabareedhumaan. Luba Teessoo isinirraa eegallu gaa. Haa ta'u iddoon dhaloota kootii Gujii Geettaree jedhama. Qabaleensaa Kappii Gurraachoo jedhama. Amma waradaa Ganjii jala jira. Egaa warra keenyaaf ani nama jalqabaati, ijoollee jalqabaati. Otoo yeroo mana barumsaa koo hin gahin fuula dura warra keenya ilmaan gafa sababiin ta'eef akkuma aadaa naannootti gargaaraa tureera hamma danda'u. Ergasii mana barumsaa egaa seenee kutaa tokko amma afuritti mana barumsaa waldaa keenya Gujii Geettaree kan jedhamu achittan baradhe amma kutaa afuritti. Kutaa 5 fi 6 ammoo Ganjii kan jedhamu mana barumsaa mootummaa tan baradhee inni gara sa'aatii 3 nurra mana firaan taa'ee bare wiikendii nan gala. Akkasuma kana caalaa hin jiru sababii ta'eef naannoo sana 7ffaa fi 8ffaa ammoo callee dhaqee barachuutu nurra ture. Horis Spingis jedhama kutaa 8tti qabaman barumsichaa kan waldaati. Achitti ergan fixee kanuma caalaa sin qabuunne salgaffaaf 10ffaa ammoo Gimbiittan baradhe. Egaa Gimbiitti barachaa erumtuun jiru kutaa 10ffaa yeroon ga'u waamichi baay'ee keessa koo keessa guute waldaan Gimbii waldootiin Gimbii Masinoodosii ta'e kun reefuu dhadhaabata hostelatti kadhanna turre hin jiru magaalaa sana keessa. Achis immoo Gujii yeroon ture tajaajilaan ture faarfattoota keessa waldaa koo keessa. Achis immoo hammani liturjii waaqeffannaa geggeessutti iyyuu geggeessina walii gallee
iddoo wangeelatti bal'isu naannoo magaalaa Gimbii dhannee tajaajilaa turre mana namaatti. Akkas ture keessa koo keessa waamichatu ture. Haa ta'u malee waamicha kana karaan dhaquu hin beekun ture. Manni barumsaas immoo garmalee baay'ee naa gala. Barsiisoti koo hundumtuu kallattii hundumaan na jaallatu. Akka mana barumsaa sana gadhiisee deemuun barbaadani. Kutaa ja'affaattis tuqaa olaanaan fidee 8ffaattis 10ffaattis kana ture. Haa ta'u malee immoo egaa waamicha sababii ta'ee fi otoon 11ffaatti maarkii guddaadhaan darbee mana barumsaa sana dursee jechuukooti. Kutaa 10ffaa kan baratan kutaa 11tti baru gara nama 600 turre. Isaan keessaa indiin ture. Indii sana keessaa wanniin koo tuqaan koo tokkoffaadha. Tuqaa hunduma isaanii sakshinii koo tokko hundumaa irratti tokkoffaan ture. Kanaaf haa ta'u malee immoo waamichi sun natti ulfaate. Egaa na waamame waldaa kootu na waame. Mana barumsaa teoloojii dhattee nu barattaa. Tajaajila taataa jedhanii karaa isaan beeku hin gaafanneen. Isaan maxxuutu keessa koo keessa baay'ee ture. Na waamanii na gaafatan hin deemtaa jedhani. Haa ta'u jedheen egaa qormaata ture. Qormaata sana darbeetan seminaarii addanaa dhufee jechuudha. Seminaarii waggaa 4 fixeen egaa deebi'ee tajaajila jalqabee kana amma tajaajilattee kanadha. Hayyina ta'u ulfaadhaa. Isinoo gara keessan ittiin dhufaluma. Egaa anis akkasuma jechuun koo ani kan dhaladhee aanaa mana sibuutti qabalee Dooroo Agamsaa jedhamtutti dhaladhe. Naannoon akka waldaatti immoo naannoon isaa Qilxukaarraa jedhama. Egaa ani baay'ee rakkina guddaadhaan hin baradhe. Ijoolleen durbaa yeroo sana hin barattu. Naannoo ani jirus immoo namni tokkoyyuu hin baranne. Tokkoffaa fi lammaffaa durba 4 taanee galle. 4 keessaati namni haayiskuulii galee nama 2 nuyi. Isheen tokko 12 geessee hojii garaagaraa kursii garaagaraa argattee hojii jirti. Ani warri keenya akkam baradhu akka durii horatu hin barbaadan. Warri keenya abbaa qorooti. Abbayeen koo keessumaan barbaadan. Tasumayyuu haati koos hin barbaadani. Qaanii guddaa jedhani. Ani immoo dhalatee laati fedhii maaniin na jaallatu na qanansiisu waan ta'eef qananummaadhumaan yeroo warri dhiiraa dubbisanii waraqata isaanii bahaateenii waawaafaafuma caafee waraqata isaanii gataa malee mana barumsaa dhaquun hin jiru ture egaa duraan. Buleessi keenya hangafi keenya tokko amma gara gooftaa dhaqaniiru. Lafa falmuu dur toluun alatiin biyya kana dhufaniiru. Gara caalaa lafa deemanii dhufanii gara Inxooxxoo kana fira bira ta'aniitu baratanii atuu ta'anii dhufanii yaa'ii lafa atuu deemanii akka durii baratu argan. Osoo maalidhaan ilaalanii gara magaalaattis gadi bu'anii magaalattii akka ammaamanii ilaalan durbi baay'ee jira. Maali kun jennaan durbi nama barteedhaan garuu mandiidhaan baruu naannoo keenya hin jiran malee. Gaafan durba godhadhu annan barsiifadhaadhaani. Gaangalaan akkuma carraa ta'ee isaanii durba dafanii godhanne ani immoo fedhiin godhadhee isaanumatti hirkadheen badee dhaqeen. Yoon badee dhaqu immoo yoon galuma naannaa ari'anii. Mana isaaniitti galee mana buleessa keenya kana achumaan taa'ee ergasii immoo na dhiisanii waraqaa tokko faana jala gubu rakkina guddaadhaan 6 fixee 5 fixeen 6 immoo mandiitti hin baradhe. Dooroo Agamsaa kan jedhamtu kun mana waldaa kana achitti amma 3tti bareen Qilxukaarraas kanuma waldaati amma 5tti baree mandii dhaqee immoo 6 fi 7 baree 7 taa'een immoo 8ffaa fudhadhe akkamanti piraayiveetiidhaan nan darbee 9ffaa najjoon dhufe najjooti 9 fi 10 baree Gimbiitti immoo dhuftee 10 sana irra deebine maaliif manni mootummaa immoo hin barsiifne rakkinni dargiidhaa dhufe. Achiin 10 fi 11 ani mandii Gimbiittan baree. 11 tuun achi jiru amma Ortodoksiidha amma ammaatti
amma kibilii 10 kanaatti gimbii jirutti ani ortodoksii warra keenya ortodoksii qofa iyyuu miti waldaa bataskaanuma warra keenyatti ijaare bulchiisa waan ta'aniif. Kanaaf egaa ani hiriyootuma koo ilaaleeni amantii cimsuu gimbiitti akkuma nama tamaarii baranii baradhe malee waan amantii isaa wanni waan tokko hin beeku. Garuu ergiin konfirmeeshinii baree namni tokko jiru qeesiin luba waldaa keenyaa sabakaa sanaa fi kutaa geggeessu turanii waldaa keenya gaafatan deeggera durbii samineerii baraa jirti jedhan hin deeggerru warra isaaniitu waldaa ari'ata durii jedhan. Maal ta'are isheen amanteetti takkaadhuma hin deeggerruudhaan. Egaa akka har'aa kana seerri cimaa miti. Amma lubi sun uuma isaaniin maayitama chaappaa kan sabakaas qabu kan kifiliis qabu barreessanii madeeggeranii erganii akka fatanaa fudhadhannaan immoo fatanaan hin darbin. Yeroo sana waan tokko macaafa qulqulluu iyyuu hin beeku. Garuu waamicha qaba. Karaa isaan hin beeku akka isaan hin beeku malee xinnummaa kootti macaafa qulqulluu tokko isatti warri keenya nama kakanii isa fudhadheen addana koo keessa kaadha yeroo dhumaa uffadha. Karaa macaafa qulqulluu sanaa ani amaneera. Waa'ee amantiin beeku garuu amaneera. Akkasittiin inni egaa samineerii immoo dhufee anis nan dhufe gaafa tanaan darbee achi barree 12ffaa immoo shimallee saftee kan jedhamu Meeksikoo irra jiru kana Addis Ababaatti hin fixe. Samineerii immoo wajjin jechuun wal faana. Akkasittiin inni samineerii barree inni egaa baawurraa koo kuni samineerii kilaasmeetti jedhamu. Garuu asaa waa'ee maatummaa wal biraan qabnu. Akkasittiin deebi'ee immoo hojii qabee gasee. Hedduu namatti tola galatoomaa. Egaa osoo dubbanne waan kana caalu adeemsa keessa darbitanii barattan egaa kaasuutii ni dandeenya. Gara mata duree qophii keenyaatti haa deebinuuti. Qophiin qophii maatii mo'aadha. Dhimma maatii irratti waliin dubbachaa turtii taasisna. Mee haala kamii fi eessatti wal bartanii yoom wal bartanii isa jedhu nu kaasaatii akkamitti wal bartan hariiroon isin gidduu jiru akkamitti eegale yoom eegale? Haa ta'u egaa akkuma ammaa isheen dubbatte isheenis gimbii turte yeroo sana al tokko wal agarree wal dubbifna waldaatti malee walii baay'ee hin beeknu diteelii walii hin beeknu. Haa ta'u malee immoo carraa waaqayyoon nu kenne isheenis namoota ijoollee durbaa baay'ee wajjin qormaata seminaarii fudhattee gara ja'a tortoranii isheetu du'aa darbee naannoo keenya. Egaa seminaarii yeroo turretti wajjin barachaa turre. Nan yaadadhaa luba tarreessaa qannoo yeroo sana luban taane egaa nuyi tarreessaa teessoo waliin jenna. Ani isaa wajjin addana gar tokko addana taa'a. Isaan immoo nu garas taa'u. Boleettii tokko wajjin caalu baawuri. Yaa ta'u jennu baranneef otuma hin fixin yaada koo keessa dhufe. Garuu achi haasaa hin qabnu. Wajjin kadhannaa ijoollee ishee wajjin barattu sun tanaan jennu gusee dhamtii beekaman. Kanaaf ijoollee warra kadhatan turanii wajjin kadhannaa. Wajjin isaan tokkoon immoo garuuppiidhaan fuula dafeeffannee walii wajjin dhufna nama arfan tokko isaanin dhufu. Isaanin dhufu ijoolleen durbaa mana dormitorii dhiiraa lixuunii al tokko tinaa qabaa dheekkamu qeesbaa kee kan jedhu tokko nama Norweetii. Isaanitti bu'u. Isaan jagnaa seetochi jedhamu isaanii jaallatu. Isheedhaan keessumaa jagnaa seetittiin jedha keessichi Norweedha. Isheen nu bira dhuftoo isaan nu bira dhufanii warra kaan dhoowwa malee isaanii nu dhoowwu. Maaliif konfiidaansii qabu. Kanaaf waan akkasiiti. Kanaaf egaa akkas ture wajjin qorannas galgalas yeroo kadhannaas walii wajjin kadhannaanii sa'aatii 12tti kaanee kadhanna turre namni balbala qosee nu waamu jira. Akkas galgalas akkasuma yeroo kadhannaa yeroo nyaataatti. Yeroo qorannaas wajjin qoranna kilaasii dhannee nama baay'ee nama kunnan tokko taanee jira warri waliin qoran isaan keessaa tokko isheen. Egaa kana ture ta'u malee egaa yaada koo keessa dhufeera hin galle tajaajilatti bobbaane.
tajaajilatti yeroo bobbaanu hojii waaqayyooti. Dhiira kudhan turre isaan keessaa isheedha wajjin kudha tokko iddoo tokkotti ramadamne warri sun iddoo garaagaraatti ramadaman. Ani immoo iddoo kallattiidhaan iddoo sanatu hin ta'in waaqatu hojjete malee kamashii kan jedhamutti ramadame. Kamashiitti ramadame gara haalli isaa mijataa miti. Manni keessa taa'anii tajaajilanii ijaaramee ture manni sun caccabeera. Lafi dhaqanii taa'anii jiru. Kanaaf ammaa fi naannoo boojjii turii naan jedhan. Isheen immoo naannoo boojjii Sinodosiitti ramadamtee jirti. Kanaaf egaa kana waggaa tokko Baabboo Congee kan jedhamu sabakaa Baabboo Congee kutaa boojjii kibilii boojjii jalatti Sinodosii naannuma Sinodosii daqiiqaa 40 Sinodosii irraa achittan waggaa tokkoof na ramadanii yeroodhaaf amma haalli achi mijatutti ilaallaa jedhan. Haa ta'u jennee achan ture mana naannoo boojjii tureetan manatti gaafatamaa sabakaa luba namarraa callaa jedhamu achan waggaa tokko taa'e. Egaa achitti nan deddeebi'e gaafa dafinoodha yeroo hundumaa boojjii nan naqa naannoo boojjii. Boojjii da'uun naquu iddoo sadiittan kadhannaa geggeessina. Tokko buleettiin keenya tokko jirti Nuurituu kan jedhamtu mana ishee. Achi immoo raawwadheetan mana ishee dhaqa lammaffaa. Achis immoo kadhannee isheen sun yeroo shaayitii sa'aatii 4 walakkaa ijaan Nuurituu. Kan ishee immoo naannoo Laaqanaati. Kan ishee kan sadaffaan immoo Biilaa magaalaa Biilaa obboloota tokko jira buleettota jira. Isa bira dhaqeen kadhadhaa iddoo sadaniin kadhannaa kana raawwadhee gala. Baabbootti deebi'a. Gaaf tokko galgalaan kadhanna turre egaa har'a gaafachuu mata dura jiraan jedhe. Har'a kana hundumaa bara baay'ee baadheen deemuu baadhaan ture niman gaafadhaan jedhe. Kanaaf anani kadhannaa fidnee kaaneeti bakureen jedheennan kana yaada kana natu keessa ture irrijis kadhachaan ture. Kanaaf mee ati sirratti kadhadhuutti yaadi an kana yaadee jiraan jedheen. Deebisaa immoo gaafa Waaqayyo sitti mee gaafa Waaqayyo biraa dhageessee naa deebisii sin jajjarsiisuun jedhe. Akkasittiin teenyee gara ji'a 2-3 tokko booddee wajjin kadhannee inni sun attam ta'ee si eegaan jira oon jedhe. Ji'a sadeenuu macallisanii? Si eegaan jira attam ta'ee jennaan. Baay'isaa gaafachuun kee garuu anammatti gaa'ela dhaabbachuu fi sagantaan qabu nan baradhaa jette. Kanuma murtoon kee irratti kadhattee kana murteessitittaa jennaan jette. Haa ta'u baay'isa. Kanaaf sagantaa qabdaa nan baradha jettee sagantaa gara biraa faayilaan qabu jettee gaariidha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u egaa anaa wajjinis Waaqayyo haa ta'u walii kadhannaa naa kadhadhu. Sababa jettee amma sagantaa isaan qabu jetteefi tokko yoo waan sitti gadduu hin qabu. Sagantaa keeti. Sagantaa kee keessa lixuu hin barbaadu. Kanaaf akka keenya durii ija addaan utuu waliin ilaalin akka ijoollee Waaqayyootti. Naannoo sana egaa sochiin hafuuraa dammaqinni hafuuraa kaka'ee jijjiira ari'annaa guddaatu jira rakkina guddaatu jira dhoossineeti kan wajjin kadhannu. Kanaaf akkuma kanatti itti fufnanu kadhannaa keenya akka duriitti akka yeroo seminaarii jalqabee amma guyyaa har'aa jiruutti jedhee ittuma fufne dhuguma. Sababa waan tokko ittiin gaddee waan hin taane ani. Isheenis innis waan tokkoyyuu babbaan kanuma karaa isaa tajaajila ittuma turree waggaa baay'een ammas baadhe. Natti dhaga'ama yeroo baay'een dhufa keessa bahu. Gara waggaa tokko isheen akka jettee bakka hin dhaabate na keessa. Na keessaa dhaabatee kana booddee waggaa tokko booddee deebi'ee Waaqayyo keessa koo keessatti baay'ee natti hima. Karaa adda addaa natti hima. Ishee malee nama laaluu kan hin dandeenye. Isheen kuni
yaada ishee geeddaruu akka dandeessu. Natti dhaga'ama ture. Kana booddee tan waan baay'ee argee dhagaa keessa koo keessatti. Gaaf tokko akkuma keenya duri Waaqayyoon kadhanne. Jilbeenfannee Waaqayyoon erga kadhannee booddee kadhannaadhaa kaane. Kadhannaadhaa kaaneeti bakuree jennaan eennaan. Inni suni atillee sagantaan qaba jette sagantaa. Haa ta'u gaariidha. Deddeebi'ee keessa koo keessa baay'ee ammayyuu keessa koo keessa waan baay'eetu deddeebi'aa jira. Waan baay'ee argeera. Isa tokko tokko dheessittiin immoo maal wayya dubbiin natti cimaa jiraan jedhe. Innaan akkasii jette jedheen. Haa ta'u kaameetta yaadee sitti maatte. Egaa kuni gara waggaa meeqaa waggaa sadiiti ta'ee jechuudha. Haa ta'u jettee otuu kanaan jirru egaa dargiitu nu hidhaa yeroo sadaffaan hidhameen torban saattan hidhame ji'a ja'aaf gimbitti na geessanii na hidhanii. Isa kanatu mana hidhaa jiru ogaa isheenii torban tokko booddura gaafadhee itti deebi'ee tun jiru mana hidhaan jira. Isheen immoo Finfinneedhaati. Hojiinis hojii wangeelaa bal'inaan hojjetamuu hin danda'amu ta'e tireeningii ji'a ja'aatiif Finfinnee kan itti ergan. Tireeningii ji'a ja'aatiif erganii achi dhuftee otoo goortee mana hidhaatti gimbiitti na dubbiftee galaas naaf fiddee dabarte. Addis Ababa kun Finfinnee deemaan jira. Waaqa osoo wajjin ta'u itti sokkite. Yeroon hiikamuu kootii ji'a ja'a fixeen ni hiikame. Yeroon hiikamuu akkuma tasaa ta'e Waaqayyotu pirogiraamii isaa baasee Sinoodositti deebi'ee yeroon galuu hojii dargaggootaatii fi workshooppii tokko jira. Achi deemtaa jedhanii na gaafatanii warri Sinoodosii. Egaa Waaqayyotu qopheessee kanas isheen Finfinneetti. Haa ta'u malee tan egaa Finfinnee dhufee seminaarii jirti. Naannoo seminaarii haa ta'u malee gaaf tokko seminaariitti egaa dubbii sana anis hiikameera tangoon areega naaressuun nurra jira. Ammas irra deebitanii yeroo sadaffaa. Haa ta'u itti egaa yeroo sana yaadannaa laatteetti haa ta'u itti danda'amaa itti kana booddee iddoo tokkotti wal agarree wajjin shaayii dhunnee wajjin haasofnee gaarii dhagaa Waaqayyoon nu gargaaru dubbii anaa itti mufumnaa itti. Erga akkas ta'e egaa waggaa baay'ee teenye dabnee raawwachuutu nurra jira. Kana caalaa baay'eetu tursuun nurra hin jiru. Haa ta'u nan galaa atis tireeningii ofii galaa mari'annaa itti. Xalaa waliigaltee keenya barreessinee egaa isheen biyyattii warra isaanii dubbisuu dandeessee jaarsa qopheessinee erginee isheen biyyattii galtee warra dubbisu achumaan dubbii isaa raawwattee galtee deebii isaanii. Kana booddee egaa Waaqayyo nu gargaaree hamilee gafa 16 jedhama. Bara 100 jechuun kan faranjiittiin ni ta'a 84dha. Kanaaf gaafa sana raawwanne cidha keenyaa jechuudha. Hedduu namatti tola. Lubaa gara keessan ittiin dhufaa gabaabaatti wanti itti dabaltan yoo jiraatee fi haala kamiin immoo gaaffii sana simattanii maaltu immoo akkasiin haa ta'u jettanii itti walii galtaniif isin taasise isa jedhu nuuf kaasa. Egaa silaallee isin waan dubbadhu dhabu na jala fixanii yeroo fixanii. Itti dabalaa waan jiru gaba keessanii. Fixan iyyuudha. Garuu waan jirtu ani waan ani yeroo man barumsa kana baradhe akkuma jedhee akka habjuuti malee isa miraakilii dheedhe malee nama baratuuti. Takkumayyuu nama baratuuti. Egaa ergiin carraa kan argadhe maan ani maal miirumaa qabee kan jedhu murteesseera tokko kun. Lammata immoo yeroo muurisaan irra jiraan jedhe sababa isaa warri keenya keessumaa obboleessi kun aadaa keenya cabsitan jedhanii firoonni keenya hundumtuu yoo isheen duute dhandhu yoo nuyi duune akka isheen du'a ga'e hin dhufne jedhaniiru. Sababa barnootaa firoonni keenya isaan barumsa dhaqeef. Garuu obboleessi koo riskii kana hundumaa fudhataniiru. Kanaaf ammanii wanta obboleettota durbaa keenya warra manatti hafan irraa barbaadan aanarraas argamu tureera.
disipiliiniin aan akka ijoollee durbaattuu hin jiraanne. Aanumaan baay'een of eega baay'een of eega aan sireesii namni tokko nan gaafatu. Waanuma kanayyuu namni na sodaata. Gaafachuu hin sodaatu. Namni tokko yoo akkas jedhee gaafate isuma teessoo gaafate amma dhuguma isaanitti situ gaafate moo ishee si gaafateera. Sababa sodaatamtanii hin gaafatu jedhanii inni hin dubbatu baay'ee caljeera. Ani immoo nan dubbadha nama ofitti hin butu nam tokko iyyuu ofitti hin butan. Kanaaf kana ture kana isuma of jedhee haa ta'uun jedhee waan warra keenya sanaa mana agarsiisan jedhee eenyu kan ta'e baradheessi. Akkuma aadaattis immoo waanuma aadaa bulaa koo durbaarraa barbaadan sun waa godhataniidhaan isas immoo yaadeera. Garuu isa attamitti bartee isarratti yeroo semineerii barru kana nu keessaa kan kadhatu isa warra 11 keessa. Anis dhimma kadhannaa qabu. Waa'ee amantii hin beeku. ጸሎtii gochuu hin beeku. Baay'ee waan tokko iyyuu hin beeku. Jechuun amantii achuma garaama koo keessa jira malee ofii mukkeen of eeggadha malee of eeggadhee nama jiraatudha. Baay'ee nama of eeggatudha. Kanaachi waan amantii baay'ee hin qabu garuu semineeriitti cimnee inni garuu cimaadha durba. Nama cimaadha. Biiroon tokko jira ammayyuu chaappilee semineerii achi keessa lixee kadhata. Isaan kadhatu kanaaf hundumaa warra 10 kanaa olitti hin kabaje. Kabaja guddaan qabu innis kabajaa hin kabaja. Waa tokko garuu wal biraan qabu. Gaaffii tokko wal biraan qabu. Akkasumatti na gaddisiisa. Na gaddisiisa jechuun hin kadhata waaqayyo. Baay'ee kadhata. Namoonni kaanis isaaf baay'ee reserveeshinii qabu. Egaa yeroo gallus akkasuma an tokko inni ittiin isa nama dhibeyyuu miti. Namoonni garbaa baay'een jiru. Waa'ee kadhannaa isaatiiti. Qulfii guddaan naanaaf isa kan walitti qollofe qulfii kadhannaa sana biyyattis akkuma yeroo gallee gaarummaan sabaan tokko inni waan ayyaanome qaba. Yeroo haayiskuulii barruu ijoollee durbaachi yeroo naasa'u. Ani hin jedhennaan nama 12tti hin fixataanaan nama 12 fixattaniiru. Dippiloomaa tanaan nama dippiloomaa nama kifilii tokko na caalutti neerumoo jedhu. Isheen tokko immoo aan dooktoritti tan heerumaa jette. Haa ta'u ennaan 12 ta'eyyuu maal aan nama kifilii tokko na caalutti neerumoo jedheen. Kana murtoon koo tokko birrii kan jedhan immoo harkaan fudhadhu jedheen. Amma gaafa ol fuunee mana dhaanuutti shilinkii tokko harkaan fuudhu jedheen. Egaa inni sana ayyaanome. Birrii qabdaa jedhee sin gaafanne hin fudhu kaane. Hoteelitti na geessin jiru sana Addis Ababaa dhufe hin naqu kaane. Shaayii tokko wajjin hin dhufne. Sagaafa inni yeroo sana immoo namni beeku akkuma biyyuma tokko dhufne sinoodosi tokko dhufne waliin shaayii dhufne malee isa waa'ee walitti namoonni dhufanii ijoolleen durbaa waliin achi dhaqanii hin jiru. Aan saantoo tokko irraa fudhadhu shaashii tokko irraa fudhadhu homa tokko. Isa jalqabaati. Waan tokko. Malma isheetti shaayii dhufne malee bakki dhaqanii mana shaayii itti dhuguun isa jalqabaa gaafa egaa Finfinnee ishee. Amma isaanii kanan ayyaamanumaa jechuudha. Nama birrii isaanii gaafanne takka. Gaafa ol fuunuse waanuma qabnu walitti buufanne malee namni nu gargaaree hin jiru. Akkuma carraa ta'e ana biraas maatii kootii namni baratee namni waan nu gargaaree hin jiru. Kan isaas inni hangafa ani dhuma. Warreen keenyaa jiruma qotiisuu isaanii qotee jiraatu. Kana gaa akkasittiin walitti dhufne akka amma kana dubbannu iyyuu salphaa miti. Yeroon sun immoo dargiin immoo cirama isaan hojibbee anis nan cime amantiitti nan hidhamee anis hidhameera nama 33 ta'anii hidhamne sibsabaarraa warra ajjeesan keessaa tokko nugusee naqa ajjeesaa nugusee fantaa kan jedhamu naqamteerra jira warra najjootti hidhamanii dhufan sana akka du'an jedhameera waaqootu nu hambisee ni hidhameera amantii keenyatti baay'ee nu rakkisaniiru garuu waan tokkotti iyyuu isaanii lakkoon namoota warra dargii kana karaa amantii keenyaa jechuudha. Egaa kanaafiti cidha keenya nuyi wajjitti godhachuu hin dandeenyu waldaa cufaa. Kanaaf semineerii dhufnee asumatti cidha keenya godhannee booddee immoo mana lixoo warra keenya maskaram tokkotti gaafa dhaquuf kaanu maskaram 2 waan hundumtuu qophaa'ee waan hundumtuu baafnee mana warra keenyaatti mana warra keenyaa dura dhannigaa hin naxxan jiran dargiin hin naxxan fuula keessa ol fuutan hin beekanii nu ol fuune maaltu isa keessa gashi maali jennaan laaqii kana dhufnu jettanii hin naxxan nu dhowwe nu hambise hin hafne ergasii namni nuun kadhatee
maskaram 17 masqalatti mana lixoorra keenya dhannee egaa dargiin baay'ee nu rakkisee Waaqayyo immoo nu gargaaree maatii keenya akkas dhaabbanne. Baay'ee namatti tola. Waan tokko nu kaastanii cidhas qixa raawwannee jettanii maallaqa kan lamaan keessanii walitti dhufeeti. Cidha gaafa gaggeeffattanii lamaan keessa walitti fiddanii gaggeeffattanii. Cidha keenya immoo namni asitti mana namaatti gochuuf turre semineeriitti. Mana miinzee keenya tokko miinzee kan kadhanne jiru amma yoosuma jiru jechuun karaa Ameerikaa kana jiraatu as jiraatanii jiru malee achitti namoonni achitti godhadhaa jedhan na yaade taa'ee yaade annan deddeebi'aa sibsabaaf inni biyya jira jechuun boojjiin jira. Waa'ee mana namaa kun ulfaataadha. Bituu maal gochuun ani firri koo na bira hin jiru nama rakkisuun natti cime. Oduma keessa waa dhaga'e waa'ee Addis Ababa reestooraantiitti namni guddaan tokko gaggeeffateedha. Nama jeneraal sekireetarii makkaneessus ture abbaan isaallee isa gaggeeffate jitteedhaan. Maarree nus hin gaggeeffannu jedheen nama tokko dhaqee gaafadhee addana jira. Ammas inni isteetii jira abbaan isaa. Innis fira keenya boojjii dhufe addana jira. Isa wajjin dhannee gaafannee gadii isaa walii gallee maal jennee gale. Nan gale dhaqeen itti mee achitti hin goonu maali bakka Addis Ababa reestooraantiitti godhadha maaltu nama rakkisuutti nu erge. Achi nu qopheessanii cidha keenya waan qabnu walitti dabalannee damooza keenyas waan fudhannee ji'a sadii immoo nu liqeeffatee liqeeffannee walitti dabalannee finnee waan bitanne hundumaa atama fideen hin jiru abbuun harka jiru fidee lafa kaa'ee kanuma hundumaa bite immoo ana wayyaanatu bita maalnatu bita kanaaf ani sin gaafadha yeroo baay'ee gara dhiiraatu raawwata mitiire shamarran baasuun waan baratame miti hawaasa keenya keessatti ammumayyuu akkasii kan keessan kun maaliif adda ta'e laata maaliif maallaqa kan isaan gana yeroon haayiskuulii jiruun waan tokko hangabaa dhaabee of hin gurguru wayyaa maziinaa fide sin jedhu warqeen maziinaa fide sin jedhu waan qabnu itti hirma waan qabnu kanuma atu amma fide qabaate ganama na caalu barbaadu nama anis nama hin caalu nama na caalus kun murtoo bakootee kanaaf kana fidii sana fidee isa warra keenyaaf geessines goone damooza immoo birrii 285 lamaan keenya anis innis kanuma kana fudhannaa ishee walitti daballee egaa jireenya yeroo sanaas xuruudha. Hayyee hedduu namatti tola ulfaadha. Amma walumaa gala waggaa meeqa jechuudha gaa'ilaan? Waggaa meeqa taataniittu jechuudha gaa'ila erga dhaabbattanii? Ergi gaa'ila dhaabbanne moo amma waggaa eessaa fuutee saaftetti waggaa 40 ta'a. 41 akka gaariittan tilmaame jechuudha sila. Maaliif amma hamilee keessa waan ta'eef maskaramii kaatee yeroo koofta 41 ta'a. Waggoota waliin jiraattan kana keessatti ijoollee meeqa qabdu? Ijoolleen keessan maalirratti argamu? Mee wal nu barsiisaa? Egaa ijoollee Waaqayyo nu kenne ijoollee lama qabna amma. Ijoolleen lamaan kun tokko hojii mataa isaatii hojii dhuunfaa hojjeta. Inni gara biraan immoo baankiidhaa hojjeta. Kana of danda'u jechuudha karaa mataa isaanii of danda'u. Yeroo isaanii nu gargaaran iyyuu jira baay'ee Waaqayyoon galateeffanna. Of danda'anii nuunis gargaaruu danda'uun isaanii waan Waaqayyo irraa barbaaduudhaas gaariidha. Isa kanadha karaa ijoollee ilaalchisee jechuukooti. Jireenya gaa'ila keessaa jireenya isa gaa'ilaatiin alaarraa wanti adda godhu ni jira yoo jiraate maalidha isa jedhu gabaabinaan nuuf kaasaa. Jireenya gaa'ila keessaa wanta adda taasisu maalidha isiniif? Waan baay'ee adda taasisa. Gabaabaadhumatti garuu namni jireenya kan biraa jireenya addaa kophaa isaa yeroo jiraatu kophaa isaatii kophaa isaa murteessaa kophaa isaa jiraata. Yommuu namni kophaa isaa ta'uun gaarii miti jedhee nama humna addaame fi waan gargar baase oliif kenna. Namni gaa'ila jechuun nama lama tokko ta'a. Seera isaa baatti tokkoof tokko lama miti seera gaa'ilaatti garuu gaa'ila ta'e walii wajjin jiraachuu, wal jaallachuu, waliin mari'achuu, qabeenyaan tokko ta'uu,
yeroon qofaa yeroo jireenya addaa jiraatan nama hundumaa wajjin akka barbaadanii qabeenyaanis maal taanaanis jiraachuu danda'an garuu gaa'ela keessatti jarri lamaanii tokko ta'anii qabeenyaan isaanii tokko jireenya isaanii tokko yaada isaanii tokko keessumaa gaa'ela keessatti gaa'elli miidhamu. Kana kan adda taasisu gaa'ela keessatti jaalalaan wal sodaadhaan wal kabajuudhaan waaqayyoon sodaachuudhaan keessumaa warra kiristaanotaa gaa'ela waaqayyotu dhaabe waan ta'eef wanta waaqayyo dhaabe wanta waaqoo namaa kennaa waaqayyooti waan ta'eef eeggannaa guddaadhaan ogummaa guddaadhaan jaalala waaqayyo kenne sanaani jiraachuudha. Akkuma isheen amma jette gaa'elli waaqayyotu dhaabe. Wanni waaqayyotu akeeka waaqayyo isa guddaatu keessa jira. Kanaaf Addaam jalqaba uumamee waan immoo yeroo waaqayyo kenneefi fidee baay'ee gammadee natti fakkaata Addaami. Maaliif qophaa ture duraan. Kanaaf yeroo argee baay'ee gammadeetti tolee maqaas kenneefi amma reefuu ta'ee jedhee duraan hin taane hin guunne jechuudha. Amma hin guutee jechuudha. Guutuu nama godha gaa'elli. Namni yaada mataa dhiirris yaada mataa isaatii qaba. Dubartiinis yaada mataa isheetii qabdi. Garuu akka akeeka waaqayyootti immoo yeroon isaa eegamee yeroo walitti dhufanii guutuu ta'u. Hir'inaa hundumti keenya hir'ina qabna. Jabina tokkos qabna. Tokkoon nama. Egaa hir'ina isaatii fi jabina isaa abbaa beeka. Warra abbaa manaa fi haati manaa immoo hir'ina haadha manaa dandeettii waaqayyo isheedhaaf kenne argee dandeettiin suni mana sanaafi isaafis dandeettiin ishee suni dadhabbii sakansaati sana duucha. Akkasuma immoo abbaan manaas immoo akkasuma dadhabbii mataasaa qabaa. Isa kana egaa wal utubanii dadhabbii walii duuchanii inni caalaan dadhabbii walii jabina walii jalqaba baruudha. Namni kanatti firii ta'e hin jiru. Isa ilaalanii dadhabbii walii guutuudha. Isheen hin dhedheekkamti yoo ta'e inni immoo jalaa cal jedhee obsee akka isheen ofirra deebitee of ilaallu godhaa jechuudha. Isheen humtuun dhiifti akka turte. Ofitti hin gaabbiti. Innis akkasuma. Egaa karaa lachanuu akkasii jechuudha. Obsuu, walii obsuu, wal danda'uu, wal baachuu, walii wajjin jiraachuu kun guutuu godha. Guutuu godha. Maatii tokko guutuu godha. Eebba waaqayyootis waaqayyoos immoo ulfinatti argata kanatti yeroo abbaan manaa fi haati manaa dadhabbii waliif jabina walii ilaalanii wal gargaaranii walii wajjin walii obsanii wal baatanii walii wajjin jiraatanii waaqayyoos baay'ee gammadaa. Ulfina waaqayyootiifis ta'a. Namootis immoo kana arganii irraa baruu danda'u. Warri kaanis jechuudha. Kanuma. Gaa'ela akka gaariitti ibsitaniitu lamaan keessaniyyuu guddaa galatoomaan isiniin jedha. Mee isin egaa lamaan keessaniyyuu lubootadha. Tajaajila wal fakkaataa irrattidha kan isin argamtanii. Tarii isiniif egaa hojii wal fakkaataa irratti argamuun kun yookiin bu'aa moo miidhaa qaba laata? Akkamiin ibsitu isin? Waan inni isinii buuse moo waan inni isin miidheedha hojii wal fakkaataa irra jiraachuun kun abbaa warraa fi haati warraanii akkamiin miirrisa? Hojii wal fakkaataa. Hojii wal fakkaataa egaa jalqaba hojii wangeelaatti hunduma keenyatu waamame. Egaa gara jalqabaa natu lubummaatti waamame. Isheenis hojii wangeelaa hojjetaa turte sadarkaa sinodoosii itti gaafatamtuu biiroo dubartootaa taate. Egaa yeroon luba ta'e kanatti karaa baay'ee na utubdi, karaa baay'ee na gargaarti. Yeroon isaa yeroo ari'atamaa yeroo gadhee ture, ari'atamaa guddaadha. Lamachuun keenya ari'atamaa turre.
akka isheen amma jette ishee ji'a sadii hidhaniiru namoota baay'ee wajjin. Anaan immoo yeroo sadii na hidhanii. Al tokko yeroo otuman seminaariin fixiniyyuuti. Seminaarii waggaa lammaffaa irratti na hidhanii. Ji'a lama walakkaa isa booddee erga hojii jalqabee boojjumaa na hidhanii ji'a sadii ni dhumaa ji'a ja'a. Amma kana hundumaa keessatti otoo erga wal fuudheesii tajaajila keenya keessatti Waaqayyoo baay'ee nu eebbisee naa kadhatti. Akkaataan itti adeemu na gorsiti. Deemeen tajaajila lafa na gorsiti. Al tokko tokko naannoo Sinoodosiitti hojjetti sabitee fi sagantaa isaanii beetti. Al tokko tokko karaan irra deemu beetti. Konkolaataa fa'aa al tokko tokko karaa isaanii irra deemanii natti himtee isaanis gaafattee na gargaaru. Kana na kadhachuudhaan na gorsuudhaan na bira dhaabachuudhaan yeroo dadhabee dhufu egaa beektu egaa abbaan manaa ati mana abdatee dhufa manatti abdatee gala karaa hundumaa mana teessee na eddee yeroo tajaajila iddoo galaatiin qabdu ta'ee jechuukooti. Akka kanatti kun gargaarsa guddaa naa gooteetti tajaajila koo keessatti amma guyyaa har'aattis akkasuma nu gorsiti. Barsiisaan barsiisaadhammanii barsiisa koo kana keessattis na gorsiti. Maal fa'aa barsiiftaarraa jetti eenyufaa barsiiftaa naan jetti. Kana akka itti faga qajeeshadhu naan jettee natti himti. Kana fa'i jechuudha tajaajila itti bu'aa guddaatu jira. Inni hin jiru chaalenjiin ture daal tokko chaalenjii nuufi anaaf ishee gidduutti uumame miti. Inni maaltu ta'ee ijoollee bakkeedhaa barannee yeroo deebinu maastersii keenya fidnee yeroo deebinu ijoolleen afaan Ingiliffaa baratanii mana barumsaa achi deebi'uu fuudhanii biyyatti galuun ulfaataa ta'e carraa biyya bakkeetti hafuus isheenis yeroo baay'ee dhatteetti ni argatti turte. Habuu hin dandeesse. Nu isaan lama dandeessa ta'ee fi habuu hin dandeenye garuu hin taane Waaqayyotu nu nayyamne. Keessi keenya nu nayyamne. Kanaaf gallee ijoollee fuunee yeroo gallu gaa Finfinnee mana barumsaa Ingiliffaatti galchine fira bira keenye addanaa Finfinneedha. Wanta anis hojiittan deebi'ee achii boojii waggaa tokko erga hojjedhee booddee addanaa na barbaadan. Iddoon tokko tureera. Iddoon suni baay'ee nama barbaadaa ture. Iddoo sana tawwaamame. Indaa'umma Sinoodosiin keenya ni ergu edidee addanaa jaarsummaa ergan. Nu ergaa isa jedhani. Waaqayyotu walitti fide egaa. Ani ijoollee bira dhufuun barbaade mari'anneerra. Abbaan tokko nu keessaatu dhaqee abbaan carraa argate. Dhaqee ijoollee wajjin ijoollees gargaaree jiraate jennee walii wajjin mari'annee carraan kun immoo narra bu'ee ati dhaqeettee kwalifikashiniin keenya tokkumadha sababii ta'eef anis isheen dhufuu dandeessi. Ati dhaqee asuman turaanii ijoollee gargaaraa achumaan hojii hojjedhu jettee yeroon sun egaa waggaa baay'ee ture utuu lammaffaa walitti hin deebiin haa ta'u malee immoo ijoollee wajjin addana tureni isheen immoo walga'iidhaaf yeroo garaagaraatti hin dhufti sadarkaa Sinoodosii irra hojjetti sababii ta'eef walagaraa inni egaa xinnoo chaalenjiin tureera. Chaalenjii akkasiiti malee nuuf ishee gidduutti waan uumame tun ta'een haala hojii irratti haala ijoollee ilaalchiseeti. Yoon dogoggoruudhaa baadhee isin akka biyya Itoophiyaatti yeroo jalqabaatiif dubartii luba ta'uun muudamtanidha mitiire? Warra jalqabaa kan nama lubummaatti akka biyya keenyaatti yeroo jalqabaaf muudamanii nama akkasii kana argachuu keessanitti maaltu isinitti dhaga'ama isin luba? Egaa isheen waamicha Waaqayyooti. Nuyi yeroo nuyi luboota taane warra eebbifamnee galle. Isheen nu wajjin teessee pre-ordination course kan jedhamu tokko jira. Warri lubootaatu luban ta'een fuuldura kan isaan baratan. Nu wajjin teessee baratte isheen. Kana booddee Sinoodosiin baay'ee rakkate. Isaan wajjin teessee baratte attam goona buleettii kana jedhan. Karaa Sinoodosii keenya rakkin hin turre. Amma unaattiyyuu amma yeroo sanaas. Haa ta'u malee immoo wanni makkaana Yesuus malee waan haaraadha kun sababii ta'eef akka aadaattis akka waldaattis waldootiin adda addaa jijjiiruu kan wal wajjin ni qabnu murteessan jedhanii ol ergan. Egaa dhuftanii waggaa 20 fudhate irratti haasa'uun workshooppii adda addaa na yaadaddaa isheetu caalaa beekaa Ambootti ta'ee workshooppiin jalqaba. Attam dubartii luba gochuun hin danda'amu cabuu qulqulluu yaamu
yeroo baay'ee dhadhee waggaa 20 ture. Waggaa 20 booddee murtaa'e. Waggaa 20 booddee yeroo makaana Yesuus murteessu yaa'ii isaa guddaa irratti yeroo murteessu waldattiin immoo silmoo eegaa jirti waamteetti. Sababii ta'ee fi daftee maal gootee waldattiin waamicha ishee sana haaressitee amma sabakaatti ol dabarsitee sabakaan immoo kutaa jira yeroo sana kibileedhama. Ol dabarsanii gammachuudhaani kana booddee Sinoodosiin sulmaayyuu wanni godheera. Kana booddee waamichi ta'e. Kan baay'ee garmalee natti tolu waggaa 20 fixuun isaa gaabbiin kan keessa hin jirre. Waldaanis qorannoo hundumaa gootee karaa ishee dhume gaaffii nama guyyaa irraatti hin jiru. Maali qorannaa waggaa 20 ture salphaa miti. Isheedhaaf lafa rukutatu ture. Lafa rukutame. Anis eegaan ture. Guyyaan isaa garuu raawwate. Waldaa ishee waamee sabakaa ishee waamee kutaan Sinoodosiin makaana Yesuus qorannaa godheen iddoo hundumaatiin wal fudhatee murtoonni dhumaa yeroo murtaa'u. Isheen immoo nama Itoophiyaa keessaa luba ishee jalqabaa taatee muudamuu isheetii fi karaa hundumaa karaa seera waldaas kan namatti toludha wanti ta'ee jechuukooti. Egaa anaanis gammachuu guddaatti akka abbaa manaatti immoo gammachuu guddaatu nutti dhagahame. Waaqayyo abbaa manaa fi haadha manaa egaa luba godhee jalqabaa Itoophiyaa keessaa warra jalqabaa godhees nu waame. Ishees nama jalqabaa godhee waame. Kan egaa seenaan kun seenaa guddaa seenichi kan Waaqayyooti. Hedduu namatti tola. Waggoota 41tti kan dhiyaatuuf gaa'ilaan waliin jiraattaniittu waggoota kana keessatti tarii yeroo gaarii fi yeroo ulfaataan isin waliin dabarsitan maalidha? Akka maatiitti yeroon ulfaataa isin dabarsitan maaltu jira? Yoo jiraate immoo haala kamiin keessa darbitanii isa jedhu nuukaa isaatii daawwattoonnis maatiin ta'anii nu daawwachaa jiran tarii waa irraa barachuutii ni danda'u waan ta'eef yeroon ulfaataan isin mudate ni jira yoo jiraate haala kamiin dandamatanii keessa darbitanii isa jedhu. Baay'ee yeroo ulfaataadhaan kan nu jennu waanuma karaa haalaa nutti dhufe malee karaa keessaa nu gidduutti rakkina tokkoyyuu hin qabu. Rakkina karaa haalaa nutti dhufe karaa jireenyaa nutti dhufe innis immoo Waaqayyo nu gargaaree gaariidhumatti Waaqayyo immoo keessa nu dabarse. Fakkeenyaaf akkuma amma dubbatame nuti Waaqumatu nu kenne carraa akkasii kana utuma waliin fuudhanii amma semineeriitti nuyi kilaasmeettii turre. Achiin boodandhee ammas yoo ani luba ta'uu baadhayyuu Sinoodosii tokko keessatti hojuma wangeelaa irratti ramadamne ani dubartoota geggeessaa. Egaa inni immoo lubaa waldaa geggeessaa dhiyeessu walitti qabee geggeessaa. Kana keessatti barri suni bara ari'atamaati. Hidhamuun jira akkuma dubbatameedha. Haasaa namaa eeguu waan baay'eetu jira. Kun karaa alaa waan dhufuudha. Kana walirratti eenna. Anis irratti egaa karaa sanarra deemuun namoota garaagaraa nama caalaa arga waan ta'eef lama naannoo rakkinni jiru waan akkasiina hin kadhanna Waaqayyoonis kun rakkina karaa alaa nu mudateedha jechuudha. Barumsa keenya keessatti ammas nuyi ammoo barree kana kilaasmeettiidha. Asteersii keenya keessatti kilaasmeettiidhuma PhD keenya kilaasmeettii mataan jennu barannee dadhabbii olii keenya dandeettii olii keenyaas beekna jechuudha. Waaqayyo baay'ee nu gargaare garuu jireenya keessatti nuyi chaalenjii guddaa dabarsine baay'ee karaa biraa maaliif tokko barumsuma gootii qabeenyi nama chaalenjiitti fakkaata jedheen of ilaala. Barumsa keenya barannee yeroo gallullee isa jalqabaa yeroo maastersii keenya hojjennee dhufne utuu dhufnee teenyee amma nuyi waggaa 10 hin taa'in ol fuunee ol ijji waggaa 10 hin taa'in bakkeedhaan. Yeroo bakkee deebinee dhufummoo rakkina kanaanii garaagara waan hin jaallatiin Addis Ababaatti galee ani kilaagariitti rafee waggaa 10 immoo akka ittiin garuu hin gallaadha malee kana barumsa keenya yeroo barannee dhufnus immoo ammoo akka barumsa baranne miindaadhaan illee baay'ee miidhamne karaa iddoo garaagaraa sababa teenyuun ikoonomiinsaa nu jala miidhameera. Barumsuma keenya yeroo dhufnellee PhD keenya yeroo jennee dhufnellee ani Juulaayitti san galee Juulaayitti biyyatti galeen Deseemberitti hojii qabe. Gara ji'a horiin akkamatti hin taa'e. Inni immoo maskaramitti galee kan isaallee xuruudha Nooveembarii moo Deseemberi
Okay, January tuni jalqabee garuu Januariitti egaa kun haalli garaagaraadhaan nu jechuu baateyyuu Waaqayyo karaa hundumaa nu guutee nu mijatee haalli keenya nu mijatee yaalanjii jiru keessa Waaqa nagaadhumaan kennu keera dabarseera. Amarraattis nagaadhumaan jirra ijoolleen keenyas nagaadha. Wanti qabnu nuti kan Waaqayyooti jireenyi keenya Waaqayyo waan ta'eef baay'ee nutti tola. Yaalanjiin kamiyyuu ta'e nutti tola. Kamiyyuu haa dhufu egaa hinuma keessa darbamaa jechuudha wanta hayyina ta'u namatti tola ulfaadha. Maatiin tokko maatii nagaa akka ta'uuf nageenyi isaa akka eegamuuf gammachuutti akka jiraatuuf maatii nagaadha. Maatiin kun akka namni jedhullee kan taasisuuf eenyurraa maaltu eegama maaltu godhamuu qaba jettu isin maatiidhaaf. Bamana afaadha mana inni warra jalqabaati. Isaan nagummaatti jiraachuudhaan fi tokko wal danda'uudha. Akkuma sila dubbadde egaa dadhabbii walii fi jabina walii erga baranii booddee isa achumatti eegu. Achumatti eegu tokko isadha. Lammaffaa immoo Waaqayyoon walii wajjin kadhatu. Sadaffaa immoo waan gochuu barbaadan ifaa ifatti walii wajjin haasa'u. Tokkummaadhaan waan tokko waa'ee maatii ilaalu waan tokkummaa ilaalu godhu. Gara biraas maatii keenya keessaa bakkee immoo firoottan keenya karaa lachaniyyuu wanta gochuu fi barbaanne tokko tokko inni tokko tokko jira. Requestiin tokko tokko jiraachuu danda'a. Isa kanas mari'annee walii galteedhaan yoo godhani akkas gooneen wayii akkas godhaa turre egaa kuni maatii tokko nagaa taasisa. Wanta godhan hundumaa walii wajjin mari'achuudhaan. Maaliif jireenyi tokkodha sababii isaan tokko bamanaaf tokko bamanaafati mana maatii tokko qaama tokko sababii ta'eef waan godhan hundumaa walii wajjin gochuun walii wajjin mari'achuun wal haasofsiisuun gaariidha. Ani egaa ijoollummaa makooti jalqabee haadhotiidhaaf obboleettotaaf ulfina guddaan kenna. Egaa obboleettiin koo kunis isuma barbaadu isaanis akkuma sila jedhanii nama na caaluun barbaadu barumsaanis waan hundumaanis jettee akkuma isheen jettee ta'ee fi waan hundumaanii luboota amma sadarkaa barumsaattis tokkuma waamichi keenyas tokkuma Waaqayyo immoo yaada ishee sababii beekuufiti yaada ishee eegeefiti yaadi isaa yaada gaariidha sababii ta'eef eegeefiti kana raawwateef anaafis raawwate maatii tokko tokko kan taasisu nagaatti akka isaan jiraatan kan godhu kadhannaa walii wajjin haasa'uu waan hundumaa ifatti waan godhan hundumaa walii wajjin gochuu walii obsuu wal danda'uu kana. Isin waan itti dabaltan yoo jiraate. Akkuma kana ta'eetu amma gahaan keenya himeeratu akkas ta'edha. Fakkeenya namaaf ta'us immoo nagaa maatii tokko keessatti kan itti nagaa buusu tokko egaa sagalee Waaqayyooti. Waaqayyo wajjin kadhachuu dubbatee ture. Walamanuunis waan guddaadha. Maatii tokko keessatti walamantiin hin jiru taanaan qabeenya irratti waliin amanan taanaan haasaa irratti waliin amanan taanaan hin ta'u. Walamanuun baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaa immoo wal kabaju. Amma warri dhiiraa kabaja barbaadu yeroo hundumaa. Kabaja barbaadu. Kabaja sana nama kabajna rakkoo hin jiru maal ta'a hin kabajne. Kabaja hin kabajne yeroo inni immoo ol fuunee waan jechuu miti. Waan barbaachisutti kabaja abbaa manaaf ta'uuti manaa gochuun baay'eessu. Yommuu akka jedhu kabaji karaa gar tokko immoo hin ta'u. Walqixa ta'uu qaba. Hin ta'u. Lamaan isaanii baalaansii wal gochuutti jira. Isheenis wanta ittiin kabajamtu waan kabajamuun irra jiru kabajamtu irra. Amma fakkeenyaaf akka aadaa keenyaatti dubartiin beekaa deessi malee beektuun qabdu jedhu. Kanattiin jechuun qabu. Abbaan manaadha. Isa kana kun yoo hin jiru kun wal kabajuun hin jiru ta'ee dubartiin namuma waan taateef sammuu Waaqayyoo qabdu waan ta'eef hafuura Waaqayyoo qabdu waan ta'eef bifa Waaqayyoo qabdu kun sana waan ta'eef iyyaatti yoo dubbachuu dadhabdellee yoo waachuu dadhabdellee utuu isheen kabajuu inni hin kabajuu ta'e haasaa yeroo isheen fiddu sagaleen kennu yoo ta'e kanuma isaa duwwaa dubbatee kanuma isaa mura yoo ta'e kun hin ta'u kabajuun karaa lachanu. Kanuma irratti immoo amma haala seenaa jiru kana keessatti immoo tokko walamanuu dhabuun mana diigaa jira. Kun waanuma beekamaadha. Inni kan biraa immoo wal kabajuu dhiisuunis mana diigaa jira.
Abbaan hojii dhaqee galaa nan kabajuu jirattee galtiin jira olamanootiin jiru jechuudha. Kaan immoo kana hundumaa hin taane dubartiinis dhiirris jiru. Mana isaaniif nagaa kennuu kan hin barbaanne rakkina kan qaban jiru dubartoonnis rakkina nagaa dhumachuus hin danda'u dhiirris nagaa jechuu hin danda'u garuu muka jigu bira immoo muka dhibu jira. Akkuma inni jedheyyuu hir'usa tokko isheen guutte isaan ammoo tokko isheen gadheedhaa isa gaariidha jechuun hin jiru. Namoonni baay'een isheen isheettamiitti nan badee isheen nama gaarii isa gadhee malee isa bineensi nama nyaatu malee amma immoo nan badee inni garraami isattamiiti isheedha malee kan xaxxuun isheedha malee kana miti jarri tokkuma jarri yaada isaanii tokko egaa garuu kana keessatti namu hundumti nagaadha hin jiru. Dubartiin keessumaa amma dabil kompiitantii ta'uu qabdi dubartiin hojii irratti iyyuu kan dhiiraa noormaaliidha yoonni balleesse yoonni nagaan qabu ta'e yoonni yeroo malee galeeyyuu noormaaliidha maal hojjetaree dhiirri manaati jedhu kana miti innis of eeggannaa qaba isheen ammoo pilaas bara kana keessa immoo maal anis hoo jiraachuu nan danda'a anis horii qaba anis hoo qabeenya jireenya horii miti namni qabeenyaa qaban jireenya dhabanii baay'ee rakkataa jiru. Qabeenya guddaa qabu garuu jiraachaa hin jiran. Qabeenyaaniif jireenya takkaayyuu waliin argu. Qabaachuun ba'eessa. Garuu jireenyi qabeenyaa jechuun hin danda'amu. Hojjechuun hundumarra caala. Sadaffaansaa innis hojjechuu ta'u isheenis hojjechuu ta'uu qabdi. Yoo isheen haadhumaan dadhabduu daagii taate hin rakkata namichi. Baay'ee rakkataa akka itti fooyya'an hin qabanii hin fooyya'an. Dubartiin dhiira caalaayyuu yaada qabdi. Sammuu qabdi. Ammoo warri dhiiraa yaadanii hojjetu waama tokko tokko itti yaadanii hojjetu. Dubartiin garuu baay'inaa jecha keessumatti caafamee jira dhugaa dubbachuuf. Asuma keessaa dubbifamu. Isheen fidala hin beekne waan tokko fidala hin beekne iyyuu bulchiinsa haa ta'u maalas haa ta'u qaxxi gootee waan hundumaa jechuu dandeessa. Warrumti faranjiiyyuu maal jedhu macaafa tokko tokkorraa beekumsi dubartii bishaan isa taappii bananii gadi dhiisan. Gadhiisuu dhiisan immoo cufamee taa'anii cufamee taa'e malee utuu bananii akka taappii sana akka bishaanichaa ta'e itti fayyadamu tokko. Kaan immoo rakkattuun nama rakkistu immoo jirti. Mammaasa tokkoon si mammaakee fixaa. Mana murtii dubartii tokkotu hojiin hojjetu rakkate abbaa mana. Manni rakkate manni guutuun rakkate. Inni waan hundumaa ijooree wanniidha isheen garuu akkasitti dhageegaa ta'uu dhiisuu danda'a. Isheen immoo hin taatu. Kana booddee namichi kun gaafa gamuu fi utuu dhiiga fuudhee reebe. Reebeen mana daanyaa dhatte. Mana murtii dhatte na reebee jettee namicha kana waamanii dhuguma reebdee dubartii kana jennaan dhuguma reebeedha. Maaliif reebdeedha? Aramachuu diddee caamaqasii nagadachuu diddee baradasii kanaafan kabadeesse asadii ammayyuu hin hafe kaballaan ishee naqa sadiidha. Akkasii jedhe abbaan murtii sun. Egaa abbaan murtii sunis dhiira waan ta'eef aadaan hojii jira waan ta'eef amma kanaaf dhuga baatu hin jirte namni kana argi jiraa akka isheen hojii jedheen gaafanne waan ta'u hin gaafanne garuu jedhe si'a sadii kabalee hudhoo galii ishee haftee. Kun maa inni aramachuu diduun ishee sirrii miti nama. Nagadachuu diduun ishee reebuu isaatti garuu namaan isaanii reebetti maaliif haasaa mari'achuu sansilee ol kabajanii sagalee kennuu fi maal rakkatti dubartii kana maaliif hojiin hojjetattu jedhanii haasofsiisanii barsiisanii nama taasisu namaan miti isheen taate illee. Kanaaf wal kabajuun nagaa guddaa fida. Sagalee walii kennuun nagaa guddaa fida. Waliin kadhachuu immoo akka kiristaanaatti isaan jedhee fi irra deemuun jedhe malee inni immoo kana hundumaaf iyyuu hangafaa kan jedhu yaada qaba. Hayyee galatoomaa maatiin tokko nagaa ta'uu fi gammachuudhaan jiraachuu fi waaqayyoon kadhachuu wal kabajuu waliif obsuu wal danda'u wal gorsuudha jechuudha gama biraatiin wal cina dhaabbachuu akka ta'e nuuf kaastaniittu guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaa turtii keenya gara xumuraatti fidaatii kan jirru xumura irratti maatiidhaaf warra gaa'ela keessa jiraniif warra sichitti adeemaniifis ta'uu danda'a akka waliigalaatti immoo dhaamsa ergaa dabarsitan yoo jiraate carraasaa isiniif kenneen sagantaa keenya asuma irratti goolabna ergaa qabdan.
haa ta'u egaa fayyaa taasisis ergaa nuyi qabnu maatiidhaa fi maatii amantootaa maatii hundumaayyuu akkuma dubbataa turre nagaa qabaatanii mana nagaa keessaa qe'ee nagaa jiraachuudhaa fi ijoolleedhaafis naannoodhaafis waldaafis fakkeenya ta'uudhaa fi akkuma dubbanne walii wajjin kadhachuu walii obsuu wal danda'uu wal baachuu akkasumas immoo dhoksaa walii eeguu dhoksaa walii amma guutummaatti maatiin tokko eeguudha. Karaa tokkoyyuu ofirra baafatee kan baane kanaaf isarratti eeguudha. Kan kootii kan isheetii kan abbaa manaatii kan haadha manaatii firoota karaa garanaa wanti gashuun jiru. Wanti gashuun jiru kanaaf maatiin hundumtuu yoo akkas godhaniti Waaqayyoo gaala isaanii irrattis mana isaanii irrattis tokkummaa isaanii irrattis ulfina guddaa argata Waaqayyo. Isaanumtiyyuu maatiin sun immoo itti eebbifamu hafuuraanis jireenyaanis fooniinis itti eebbifamu maatiin hundumtuu kan akka raawwatan iddoo irratti immoo akka guuttatan yaada laannaaf. Galatooma isin hoo erga. Ammayyuu kanan jedhu wal kabajuu wal dhaga'uu dhaamsa guddaan naaman kana abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti wal jajachuu yoo waama gadhee isheen hojjette illee booddee gorsa malee nama biratti ati gaarii machu soobamuu miti ati gaarii dhumachuu wayyi. Kana booddee garuu wal gorsuu macaafa fakkeenyaa boqonnaa 31 irraa attam abbaan manaa ishee kabajaa jedha. Namoota gidduu tuuta gidduutti ka'ee haadha manaa isaa kabajaa. Isheen immoo abbaa manaa ishee kana attam kabajjee wayyaa addaa hojjettee uffachiifte. Keessummaa walgahii 60tti ka'ee yeroo dhaabbatu sanyii wayyaa isaatii namni qabu hin jiru. Beekumsi ishee addaa mana keessatti akka isheen gorsitu. Naggaadonni dhufanii yeroo buufatanii keessummoonni yeroo buufatanii hundumtuu addaa inni immoo ishee jajata. Atattam beektuudha. Atattam beektuudha gara dhumaatti dubartoonni beekumsi sin darbu bareedinni sin dabarsite dubartii Waaqayyoon sodaattu immoo hundumarra caalti. Ati hunduma namarra caalta ittiin jedha nama isaan. Ati hunduma dubartiirra caalta jechuu isaati. Garuu dubartii Waaqayyoon sodaattu immoo hundumarra caalta. Isheen immoo Waaqayyoon sodaatte. Ati hundumarra caalta ittiin jechuu isaati. Haati manaa abbaa manaa isheetiif hundumarra caaluu qabdi. Dubartii kamirra hin caalti inni jedhayyuu isheefis akkasuma. Kanarraa namni waan baay'ee bara. Keessumaa appreciation isa jedhan waanuma isheen gootee fiddee kana. Kana maal fiddee maaliin jechuurra waanuma gaarii fiddeerra yoo jedhan dinqisiifachuu wal dinqisiifachuun wal kabajuun wal dhaga'uun barbaachisaadha maatii tokko keessatti kan hin jedhu dhaamsa qaba. Guddaa galatoomaa ergaa fi dhaamsa daawwattoota keenyaaf dabarsitanii fi gaarra deebi'uudhaan immoo as istiidiyoo keenyatti argamtanii muuxannoo jireenya keessanii waan haala kanaan nuuf qoddaniif ammoo guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada ulfaadha. Baay'ee si galateeffannaa ulfaadhu kabajamee waamtee haasaa wanta nu keessa jiru waanuma nuyi dagannee teenye waanuma nu irraanfannee nu yaadachiifte kan nu asoosiftee waajjira keetti waan waamteef fayyaa ta'e ulfaadha. Ulfaadha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin maatii mo'aa keenyaa guyyaarraa isin biraan gahaatii turre kan isin haga maatii daawwattan fakkaata ture qophicharraa immoo waa guddaa akka isin barattan ni amanna kanarraa egaa asumarratti goolamneerra qopheessee isin biraan gahuudhaan ammoo ammeeroo lammisi waliin tureera gama ogummaa kaameraatiin raabseenaan darajjee na waliin turteetii torban qophii maatii kabiraatiin maatii kabiraa qabadhee dhiyaadhee haga deebinee wal arginutti nagaatti.